Jirra jirtuu daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB akkam nagaa fayyaa keessanii isiniin jecha oduu qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Oduu tana wajjin Daraartuu Shaamiiti. Kaleessa galgala qabeenyi obboleettii Jawaar Mahmad suuqii isin itti hojjetu keessaa waraana mootummaatiin makiinaan lama kan ga'u saamamuun dhaga'ameeti jira. Ijoollee naannoo san hojjechuudhaaf teessu dirqamaa makiinaa irratti fiisisuun qabeenyi isii kasaamame kun qarshii 200 olitti kan tilmaamu ta'ullee dhaga'ameeti jira. Saamichi guutuu Oromiyaa keessatti haaluma kanaan itti fufuun isaatis guyyaa guyyaatti gabaasuun keenya ni yaadatama. Waraanni mootummaa guyyaan guyyaatti suuqii Oromootaa magaalaa hunda keessa deemuudhaan akka saamaa jiran beekameeti jira. Ayyaana Irreechaatii wajjin wal qabatee Oromiyaa guutuurraa qeerroo fi qarreen Oromoo hawwan Oromootii wajjin handhuura Oromiyaa Finfinneetti irreeffachuudhaaf akka deemaa jiran ni beekama. Waraanni nafxanyaa sodaa qeerroon Oromoo achi dhuftee rabshaa nutti gooti jechuudhaan yeroo yerootti achitti to'annaa godhuudhaan yeroo Naqamteerraa gara Finfinnee galaniis hunda bakka hundatti nama qabanii fattishuudhaan namoota uffata aadaa uffatanii deeman akka qabanii hidhutti jiran dhaga'ameeti jira. Ogeessa seeraatii fi kaantiibaa itti aanaa duraanii magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa kan ture Baatiruu Dibaabaa torban tokko dura to'annaa poolisii jala ooluun isaa ni yaadatama. Jalqaba kana to'annaa jala oolee Du'aartist Haacaaluu Hundeessaatiin namoota akka Jawaar Mahmadii fi Isqeel Gabbisaa fa'aaf odeeffannoo kannaa jirta jechuudhaan kan jedhuudhaan shakkamee abukaattoon isaa Tola Maariyaam Magarsaa akkasuma immoo iccitii sababa hojiitiin harka isaa gale dabarsee namoota kanneeniif kennameera jedhamuudhaan shakkamus guyyaa booda akka dhiyaatuuf beellamni kennameefii jedha. Beellamni inni lammaffaa gaafa guyyaa Sanbataa guyyaa 16 baatii takkaa bara 2013 kan turedha jechuudhaan dubbate. Dr. Geetaawun Kaasaa miseensummaa boordii filannoo biyyoolessaa keessaa ba'uuf gaafatanitti jira. Miseensa boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa kan tahan Dr. Geetaawun Kaasaa fedhii boordii miseensota boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa 5 keessaa tokko kan turan Dr. Geetaawun Kaasaa miseensa boordii keessaa ba'uuf xalayaa gaafachuu isaanii fuula feesbuukii isaanii irratti maxxansaniiti jiran. Gabaasa dabalata kana Rees Maammat akka ta'utti simbiraan ga'e. Dr. Geetaawun Kaasaa miseensummaa boordii filannoo biyyoolessaa keessaa ba'uuf gaafatanii jiru. Miseensa boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa kan ta'an Dr. Geetaawun Kaasaa fedhaan boordicha keessaa ba'uuf gaafatanii jiru. Miseensonni boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa 5 keessaa tokko kan turan Dr. Geetaawun Kaasaa miseensa boordichaa keessaa ba'uuf xalayaa galfachuu isaanii boordichi karaa fuula feesbuukii isaan beeksisee jira. Dr. Geetaawun maaliif akka gadhiisuu barbaadan ifatti dubbachuu baatanis hojicha keessa turuu akka hin dandeenye eeranii jiru. Boordichi miseensota 5 kan qabu yoo ta'u obbo Bishee Tayyaalee fi Aadde Bizaawarqi Katatee fi Geetaawun Kaasaa fi Dr. Abarraa Dagafaati. Aadde Burtukaan Miidhagsaa ammoo dursituu boordichaati. Isaan keessaa Dr. Geetaawun Kaasaa boordicha keessaa ba'uuf xalayaa galfatanii jiru. Miseensonni boordii filannoo ministeera muummeen dhiyaachuun miseensota mana mariin muudamu. Akkaataa dambii boordichaatiin filannoon seeraa boordichaa cabsee yoo jiraate bu'aa sagalee argame haquun filannoon irra deebiin akka gaggeeffamu gochuuf aangoo qabu. Duulli miidiyaa hawaasummaatiin Matakkal keenya jedhuudhaan ka'umsa rakkoo nageenya naannoo Beenishaangul ta'uu qondaalli naannichaa ibsaniiti jiran. Gabaasa dabalata kanaa Rees Maammat akka ta'utti simbiraan ga'e. Duulli miidiyaa hawaasaatiin Matakkal keenya jechuun ka'umsa rakkoo nageenyaa Beenishaangul ta'uu qondaaltonni naannichaa ibsanii qondaaltonni mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz kanneen rakkoo nageenya godina Matakkal keessatti tibbana mudate harka keessaa qabaachuu fi itti gaafatamummaa isaanii sirnaan bahuu dhabuun shakkaman tarkaanfiin irratti fudhatame. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa waajjira Beenishaangul Gumuz obbo Ishaaq Abdul Qaadir BBC akka himanitti aangoota mootummaa naannoo irraa eegalee hanga aanaatti jiran irratti tarkaanfiin siyaasaa fudhatamuu himan. Qaamoleen haleellaa raawwatan bakka biraatii kan dhufanii miti kan jedhan obbo Ishaaq dargaggoota bara darbe haleellaa naannoo Jawwiitti mudateef mootummaan nuuf hin birmanne jechuun muffatantu bosona seenanii shiftaa ta'an jedhu. Tibba haleellaan sun mudateen aangoonni hooggansarra turan ittiin gaafatamne jechuun dargaggoonni komachuu kan ibsan obbo Ishaaq qaamoleen nageenyaa biyyaa hin feene ammoo dargaggoota mufatan kanneen daangaa Suudaan irratti hidhachiisan leenjisuun uummatatti bobbaasan jedhan. Miidiyaa hawaasummaatiin duulli Matakkal keenya jechuun oofamaa turuun kan kaasan qondaalli mootummaa kun dargaggoonni ammoo dhimma kanatti mufachuun egereen keenya garamitti deema waan jedhu kanarratti seenan jechuudhaan ibsanii jiru. Haleellaan aanaalee Bulaanii fi Wambaraa keessatti raawwate akka waan saba tokko qofarratti xiyyeeffate godhanii miidiyaa hawaasaa irratti oofuun ammoo uummanni naannawaa kanaa akka hin tasgabboofne taasisee jira jedhan. Humni addaa naannachaa fi raayyaan ittisa biyyaa uummata naannoo waliin ta'uun yeroo garaagaraatti tarkaanfii fudhachaa akka turan dubbatu. Aangoon kun haala kanaan hanga ammaatti namoota haleellaa raawwate keessatti kallattiin himataman 390 akka to'atamu himanii
himanii jiru obbo Ishaaq. Godina Matakkal keessatti qondaaltonni itti gaafatamummaa isaanii sirnaan bahachuu dhabuun seeraan to'atamuun haaraa miti kan jedhan obbo Ishaaq ammallee manneen amala sirreessaa godinichaa keessatti kan jiranii fi waggaa 2 kan guutan jiraachuu ibsanii jiru. Ayyaana Irreechaa irratti humnoonni nageenyaa mootummaa of qusannoo akka godhan Human Rights Watch akeekkachiiseeti jira. Gabaasa dabalataa kana akka taantu Simbiraan geenya. Ayyaana Irreechaa irratti humnoonni nageenyaa mootummaa of qusannoo akka godhan Human Rights Watch akeekkachiiseeti jira. Jaarmiyaaleen mirga dhala namaa Human Rights Watch ibsaarra fulbaana 29 bara 2020 dhimma Irreechaa ilaalchisuudhaan of eeggannoo humnoonni nageenyaa mootummaa gochuu qaban irratti gorsa laateeti jira. Ayyaanni Irreechaa aadaa Oromoo waggaa waggaan uummanni miliyoonaan kabajamu ta'uu eeruun garuu ayyaana bara kanaa kabajamuun haala rakkisaa fi yaaddoo nageenyaa keessaa akka kabajamu ta'uu ifoomseeti jira. Mootummaan dhibee koronaa sababeeffachuudhaan baay'ina namoota ayyaanicha irratti argamanii akka xiqqaatu murteessuus Oromoon hedduun murtii mootummaa kana ija shakkii fi sodaan ilaalaa jiran jechuudhaan Human Rights Watch ibsa isaa keessatti addeesseeti jira. Namni umriin isaa waggaa 27 jiraataa godina Arsii Human Rights Watch dubbise akkana jedhe qondaaltonni mootummaa eenyu ayyaanicha akka hirmaatan eenyu ammoo akka hin hirmaanne filaa jiranii jechuudhaan garuu kun kan ta'uu jiru silaa hawaasa osoo hin mariisisin Irreecha bara kanaa kan akka bara 2016 san ta'uu mala jechuudhaan sodaa qaban Human Rights Watch ibsaniiti jiran. Human Rights Watch akka ibsetti uummanni mufannoo qabu ibsachuu waan danda'uuf humnoonni mootummaa of eeggannoo nageenyaa tiksuu qaban jedhe itti dabaluunis mootummaan taatee bara 2016 irraa barnoota fudhachuudhaan nageenya uummataa tiksuu uummanni ayyaanicha nagaan akka kabajatu haal duree mijeessuu qabaa jechuudhaan ibsa isaa keessatti eeraniiti jiran. Tolegaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya oduun hangammaa qabannee isiniif dhiyaanne asumarratti hangoo labamu ta'a hangoo duubiraatiin walitti deebinti nagaan nuuf tura.